kabajamtoota hordoftoota chaanaalii Iliyaa Tuub chaanaalii haarawa qophaa'eetiin isin dhufee wantoota haarawa yeroo ammaa kanarratti hundaa'eetiin paaworii haarawaan jechuudha. Yaangiidhaan isinii ka dhufeedha. Waan kana ta'eef laayikii fi sabiskiraayib gochuu hin dagatina. Kanaafuu yoo kana laayikii fi sabiskiraayib gootu taate wantoota hedduu jalatti waan argachuu jiruuf laayikii fi sabiskiraayib jalan tariin koomedii garagaraatu jira. Wantoota oduu isinii qopheessina oduu fi wantoota garagaraa dorgommii garagaraatu irra jira. Young boy kana jajjabeessuu qabdanii ol kaasuu ni qabdanii. Yaw akkan dagane like fi subscribe gochuu maaliif beeyte numa tol jajjabeessa. Ciao. Assalamu alaikum akam jirra jirtu nagaa fayyaa keessanii warri Facebookaa obsaa alii jala jirtan arramata dureen keenya akkuma agartan kana kunoo rakkata furaa jaa ol seenaa share waliif godhaa share waliif gaa wal biraan gaame arra yaada takka qabadhee isiniif dhufe akkasii share waliif godhaa share godhaa wal kaasaa kunoo bilbilaas kaasirra jiru kana mata dureen kiyya kaarraa share waliif godhaa mee dhagayama share waliif godhaa dureen kiyya kaarraa rakkata furaa jaa warroota dhiira taatanis dubara warra fuula barbaadan walitti fiduu fi warra biyya alaa jiruu fi warra biyya keessa jiru hundumaa'u akkasii share waliif godhaa share godhaa wal biraan gayaa kan yaada qabdanii asiin bilbiltanii nu heluu dandeessan akkasii share waliif godhaa share godhaa share godhaa wal biraan gayaa bilbila achirra jirsanii bilbiltanii wanni arra liifi tanaa dhufeef warroota fuudha barbaadan yookaan heeruma barbaadan walitti fiduu fi asirraa bilbila keessan nuuf keessanii nama akka barbaadanii dhiirtinis dubara akka barbaadanii nuuf keessanii akkasitti walitti isin fiduu fi kan dhufne arra akkasii share waliif godhaa mee share godhaa seena ammallee nama 28 jira seena arra nama hedduu barbaada seena dafara akkam sagaleen dhagayama sagaleen seena gibu bolu galatoomaadha akkasuma khayrii madureen kiyya namni dubara takka barbaadu yookiin biyya keessaa yookiin as jirtu yookiin Awurooppaa keessa yookiin Ameerikaa kan barbaadan walitti fiduu fi akkasii mee seena share waliif godhaa bilbila asirra jiru kanaan nuuf bilbiltanii wal isin qunnamsiifnee akka isin karaa nagayaatiin waliif gartanii asirratti kan nama fuudha barbaadus tan heeruma barbaadus asirratti akka wal isin qunnamsiisu wanni liif dhufeef har'a akkasii waliif share godhame wal biraan gayaa akkamni dhagayama akkasii seena silkiin akkam silkii isin dalayduu akkami seenaadha akkasii kan dhufneef kanuma warri yaada qabdanillee bilbila kanaan bilbiltanii nama akka barbaadanii kan umrii hangamii amma barbaaddu kan dhiiraatis kan dubraatillee kan biyya kamii kan tan biyya tam akka jirtu tan barbaaddu akkasii sanis walitti fiduu fi har'a akkasii kana mee waliif share godhaa kan barbaadus bilbilli keenya achirra jira nuuf bilbiluu dandeessan akkasii bilbiluu dandeessan bilbila kunoo waraa WhatsAppitiinis yookiinis bilbila illee kan danda'us akkasii akkami sagaleen dhagayamu mee ولا ركن التلفون جرى أبي بندا بالبلان ده بالأبي تولتا
dhaaba bilbila raayinsa. Dhiifama bilbila tolchaa jira. Akkam amman tolle akkam. Amman tolle bilbilli amman tolle dabaluu dandeessan amma tolee jira. Dhiifama amma tolee jira bilbiluu dandeessan kana isin jaaga bilbiluu dandeessan amma namni yaada qabdan bilbilli tolee jira. Bilbilli tolee jira amma laalame itti laalama. Bilbiluu dandeessan amma tolee jira. Tolee jira amma tolee jira. Nama tokko bilbilee jira mee yaada isaa ilaalla. Aloo. Assalamu alaikum. Wa alaikum salaam. Akkam. Assalamu alaikum. Wa alaikum salaam akkamni dhageessa. Akkam dhageessu. Nagaa fayya jirta obsi. Fayya wa alaikum salaam nagaa fayya akkam eessarraa bilbiltee eenyu siin jaan. Maqaa kiyya Abdul Basit naan jedhanii bakkini dadawwale Saudi Arabia. Abdul Basit okay wal barnoota gaarii okay kunoo akkuma argite qaama duree keenya kana akkamii nama akkam feetaa eessarraa teessee jirtu feetaa. Deeggaraa kaafaawati. Amma kan okay galatoomee amma kan dubbachaa jirru osoo akkas hin ta'in kan dubbachaa jirru amma nama fuudhaa fi heeruma barbaadu waliif fidaa jirra. Yookaan rakkata furaa jennee achirra barreessinee amma deeggaraa kafaawatiif waan kan siyaasaatiif kun politikaa jaalalaati malee kun politikaa waan itti miti. Akka isa qabatanii jirtanii? Sanii miti amma ajandaan kan biraati kun haari'a. Akkasiin nama biraatillee nama biraatillee dawwalaa jira gaa yoo ati saniif bar. Siif galee waan jedhe. Naan galle meera naa deebi wanta lamma. Amma kan jedheen asitti kan rakkata furaa jee jira agartaa mata dureen. Asirratti kan finne amma nama fuudha barbaadu yookaan heeruma barbaadu warroota biyya adda addaa jiru yookiin kan biyya keessaa barbaadu yookiin shamara takkaa jira kan biyya alaa jirtu yookiin nama biyya biraa feetu namoota san silkiidhaan wal qunnamsiifnee akkasitti walitti fiduudha malee ajandaa amma kan kafaa'oo deeggaruu fi waan itti himi kunarra kan politikaa jaalalaati malee kun politikaa kaanii miti har'a. Akkasi bakka nagaan ture nama biraatti dawwalaa jira. Hayyee galatoome. Akkasi akkuma obboleessi keenya kunoo waan ajandaan akkam isin galleessa kana jende kunoo akkasi okay nama biraatti dawwalee ammas toorkii isaatiin rakkoo qabaansa. Aloo. Turkii isaatiin rakkoo qaban dhagahamu. Akkasitti kunoo kan har'a kan obsaan duraan isin dabarsuu miti kan ajanda haaraa kuni nama fuudhaa fi heeruma barbaadu kan biyya biraa jirtan walitti fiduuf amma Awurooppaa keessa yoo jiraatellee amma bakka biraa jiraatellee kana walitti fiduuf har'a akkasii nama adda jiru. Akkasitti. Aloo.
networking ifama warra networkii isaanii dadhabaadha nama garii hin dalagu sanumaa fi akkasiime warri yaada qabdanillee koommantiidhaan illee yaada kadhachuu dandeessan kan barbaadus kan barbaadullee bilbilee wal qunnamsiisuudhaaf nuti harma qophiidha isiniif jirra kunoo akkanatti akkasii warri barbaadan dawalu dhaabme bilbilee tokko kaasa وما دولتن نتوركي قالوا عن بيناني سلكي ثانيين دقمت بايناني أكسك جالوان شير والبقى والبرانجا دفع والريف ولا في رمى رباد دفن كيسلو والبرانجا دفع الهريوت كيسلو كوكودا مال سلكي سيدلقو ديما كم أكسي كبجبتوتا في جالتوبتوتا بيجي أبسا وردفتن ركّت فرا بقى قياس أكسي خدمة خيس يدود مقا بالبل ورجس نتوركي كيسين تدبا نمي لما نابل عبد الله أحمد أوكي ألو أجل نجا فيا أي قالتوني أي سر دولتي إنجو سنجان ها إيه أوكي تولي هاي سقطات إني كامل دورين سيف قلي جران سا أكم بربادا وهي أوديس ها سجله الفوري بس سجله كندا جامو ركّت سجاني ركّوما مستديني ها وبلت خير يكونس قالوا تومي وبالبلوغة تفجروا يا دقي وانت كيرانو في قلة هاي هاي وبلت الو السلام عليكم وعليكم السلام كم نجا نجا فيا اي سر اي يوم مكان كيتو ريفو سما باتي وانت كواني تنقل إثيوبيا راسي بالبلاير هاي ركّتا فراجتني توبيكي كنا رتي وانت توكوي وانت ركّني سينغو بربادي هاي وان نونغي وان دسي غرغارا وان غرغارو دندنيو تاتي وانتما غرغارو دنداني isinillee dhiifama wajjin galatoomadha carraa kana na kennu keessaniif ijoollee tokkotu iyyuu Liibiyaa keessatti rakkatee ture ijoollee kana gara doolaara 12,000 akkas gaafatan ijoollee kana akka oromummaatitti akka maaliitti akka sagalee taataniif jechuu barbaadetti bareeda ragaa kunis wallahi inshallah rabbi jekaa du'aa goonaafi rakkataa furaa eega jedhame bakka kamittuu namni eega sabummaadhaan oromummaadhaan wal bira jira waan ta'eef kun yaada gaarii qaaftee egaa akkasii inshallah ani fuula kanallee rabbi haa gargaaruuf isaanillee akkasii egaa du'aa goonaaf qeessaa sunilleedha rakkataa furaa amma kan biraati kuni akkasii du'aa goonaaf inshallah rabbi nagaan waan ni godhu du'aa nama tokko hundaafuu wantaatii beeytee wanta egaa akkuma maallaqallee yaadallee sheerii walii godhuun yaada wal jijjiiruun baay'ee gaarii waan ta'eef yaada kana walirraa qoodachuuf isinii bilbilee isinillee galatoomaa yaada kana irratti hojjechuu keessaniif okay atillee galatoomii yaada kanuuf himuudhaa fi ammaas akkasumattuu nama Oromoo tokko kan rakkachaa jiru nuuf ibsuu keetiif baay'ee takka galatoomii silkii biraatiif boo jiralleedha akkasii galatoomii ayyee galatoomaa yaadni keessan hin qorini akkanumaan itti hafuuf isiniin jedha okay galatooma atillee
Halo. Yaadi obboleessa keenya kun jee yaada gaariidha akkasii wal gargaaruu sagalee waliif ta'uun dirqama oromummaati. Nama islaamaa hundaa'u kan rakkatee jirullee rabbi haa furu ijoollee tan Liibiyaa jirtu illee rabbi haa gargaaruu fi akkasii karaa dandeessaniis illee warri sooshaal miidiyaa kanaallee sagalee ta'aa fi rabbi haa gargaaruu fi akkasii sanii gaa eenyu dhaabee silkii takka kaasaa. Halo. Akkasii san kun ajandaa keenyarraa akkuma agartanitti ajandaa keenya kunoo bilbila buu jira dhifama. Ajandaa keenya kan maka agartan kana kunoo akkasii sheer waliif godhaadha. Hanga xumura sagantaa teenyaa nu hojii turaadha. Warri yaada biraa qabdanillee hundumaafuu nu bilbiluu dandeessan jennaa bilbilli keenya yeroo hunda isin gargaaruudhaaf isin bira dhaabbachuudhaaf isin furuudhaaf kan rakkina qabdan hundi keessanuu akkasii har'aaf hanganuma isiniif qabna. Warri yaada nuuf kennitanis galatoomaadha. Hamma guyyaa biraa walitti deemnu takkatti nagaan turaa isiniin jaa. Akkasitti galatoomaa nu yaada keessan nu wajji raabsachuu keessaniif nagaan nu turaa isiniin jenna. Galatoomaa. Dhaabbadhaa bilbila tokko dhufe. Halo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Akami. Nagaa fayyaa eessarraa yoo? Ani Masrirraa. Masrirraa. Okay, maqaan keenyu? Maqaan kiyya Abdulaziz. Okay, Abdulaziz. Hai Abdulaziz, maal fita? Yaadi. Rakkata gargaaru jettanii. Okay, jaartii taa akkam barbaadda? Ta'eessa jirtu barbaadda? Tan Masrii jirtu moo tan biyya biraa jirtu moo tan Itoophiyaa jirtu moo tan eessa jirtu barbaadda? Ta Masrii osoo hin taane ta biyya biraa jirtu barbaadan. Haye. Masrii anis masumaan jira Masriin faduuti. Ta akkam feetoo tan kuftee kaatee feeta moo tan nagayaa feeta? Tan kufnee fada. Okay, akkas taanaan gaa tan eessa jirtu biyya kam jirtu feetame? Bareeda gaa akkas taanaan bakka silkii kee qabannee tan Ameerikaa jirtu ta gaafa bilbilte silaalee siif dawwalla. Umrii siinaan nan gaafanne malee. Okay, umrii taa akkam feetoo guddoo feetamoo xiqqoo feetamoo furdoo feetamoo qalloo feeta? Giddu galeessaan fada. Tan diddami ati meeqa keessa kara? Ati diidami tan diidami feeta? Bareeda dhagaa akkas taanaan okay siif laallaa. Amma agartee waliin nu fiddu. Amma tan argine hin qabnu arrumee eegalee qophii tanaa gaafa biraa itti deebinee akkasitti bisi agarree siif hasilnu. Okay, ati dura fuutee jirta? Ni nama ni qabeen. Ni qabda? Okay, kakabaate gaariidha. Bilbila yasiin eeggata. Bilbila kee maqaanii qabadha doosee irratti qabadha anaa sii dawwalaati. Okay, maraba. Okay, akkasii galatoom yaada kennu waan nuweetiif. Haye gaasa. Haye. Akkasii obboleessi keenya kunoo tan Ameerikaa jirtu fadhaa ta'u umrii isii 20 inni biyya Masrii jira. Saamadha.
Abe keberat be. Network isa dadhabara kana gurbaa hin dalagu. Kanuma isin jenna har'a kunoo kana waan keenya ajandaan keenya. Galatooma nu hordofuu keessaniif yaadannoo jiraabsachuu keessaniif akkasii nagaatti isiniin jaa. Amma qophii biraatii walitti deebinu takkatti.